Rabbii jabeeysa, ibaadaa keessa gaggeeysa. Nabii Rabbiitu jabeeyse, sahaabaa keessa leenjiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree nabii Rabbiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree nabii Rabbiisa. Masgiida Rabbii jabeeysa, ibaadaa keessa gaggeeysa. Nabii Rabbiitu jabeeyse, sahaabaa keessa leenjiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree nabii Rabbiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree nabii Rabbiisa. Islaamummaan amaanaadha, tani dhaaltan abbootarra. Dhaamsiin sittiin dhufe arra, lallabii biyya teetiirra. Bakka deemte miraazakee ta'uu isiidhaanaaf bara. Tokko taatee manaa baate, hin galinsii garaa gaara. Masgiida jaarames gaarree, qalbii namootaatis jaara. Sheekota keenya dhagaaya, isaan waliin galma gaaya. Isinis yaa sheekan keenya, tokko tayaa, tokko taaya. Isinis yaa sheekan keenya, tokko tayaa, galma gaaya. Masgiid Bilaal Kalgaariitti maqaa keenyaan jaarameeti. Hawaasni koo achi geenyaan daawaan saatu afaan saati. Hojiin teessan guddittiin sun nawuruttee keessa kooti. Biyyarraa hin siif barreesse, gammachuun tantee nageesse. Galatoomaa jechuun qabna hojii isaanii gaaf dhageesse. Toltuu hammaattuu tee taana masgiidumaa dhumti teeti. Baga jaarratte waan keeti, gaachanoomiif rakkoo isaati. Baga jaarratte waan keeti, gammachuun tantee tantooti. Baga jaarratte waan keeti, gammachuun tantee tantooti. Masgiida Rabbii jabeeysa, ibaadaa keessa gaggeeysa. Nabii Rabbiitu jabeeyse, sahaabaa keessa leenjiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree nabii Rabbiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree nabii Rabbiisa. Mukni hundeedhaan dhaabbata, hundee dachii keessa jirtu. Ilmaan keessaniif naaf hima, afaan isaan beekaniittu. Wannin jechaa jiru kana naaf dhageessisime koottu. Bakka irraa dhufe kan beekne, bakka deemuuf takkaan geenye, bakka jirtan tana gahuuf carraa eegganneen tetteenye. Tattaaffiidhaan as geenye, dhakaacha meeqa ciniinne. Afaan faranjii dubbachuuf faranjoomne yoo ibseene, ifiin boonuudha cimiinne, iftahuu akka hin dhiifne. Gurbaa asliinsa Habasha ta'uu kee akka hin dagaanne. Gurbaa Islaama Oromoo ta'uu kee akka hin dagaanne. Intala asliin Habasha ta'uu kee akka hin dagaanne. Durii kaasii hangaarra nabirraa dhaalle hangaafa. Masgiinni qabeenya keenya, dhaalma uumaan itti fuufa. Biyya baanus biyya teenyus fedhii teenya tan tokkoofa. Arraas boruus itti fuufa, bakki birilleen hordofa. Haati tantee kormittiin sun si da'uu kee itti boonti. Haati jirtu siini boonti, lafaatiif bu'aa isiiti. Tan jirrees ni dhaqqabsiisa, Rabbiin sawaaba qoodeeti. Waan ifii dhaaltan maatiirra dhaalchifadhaa ilmaan fiiti. Islaamummaa dhaaltan sana dhaalchifadhaa ilmaan fiiti. Islaamummaa dhaaltan sana dhaalchifadhaa ilmaan fiiti. Masgiida Rabbii jabeeysa, ibaadaa keessa gaggeessa. Nabii Rabbiitu jabeeyse, sahaabaa keessa leenjiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree Nabii Rabbiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree Nabii Rabbiisa. Eessarraa kaane jalqaba, har'ammootu eessa jirra? Kalgaariitti lameen tantoo masgiida biteeti jira. Osoon hin ja'ee dubbaadhe waggaa 40 har'a, namoonni naan jaasila hidhadhaa kun maraateera. Waan gurguddoo guddisuun bar guddina ta'uu naaf baara. Arrammoo laali garreerra, hojiin hawaasaa ifeera. Masgiida bittan garreerra, qalbii namaa keessa jaara. Yaa foon foon irraa ciciite, bagumaa itti laffaate. Dachiin martii ta Rabbiiti tahuu ijoollummaan qaraate. Wisaa abbaan kee qabaate si jaajaan inni afaate. Ijoollummaan gaafa duraatu waa meeqaatamsi barsiifte. Masgiida ganda keetii san kani keessatti taphatte, amban tahinii fagaatte, beeyna akkatti guddaatte. Amban tahinii fagaatte, beeyna akkatti guddaatte. Iftahiitii naaf jiraadhu, jiruun iftahuutti hafte. Masgiida Rabbii jabeeysa, ibaadaa keessa gaggeessa. Nabii Rabbiitu jabeeyse, sahaabaa keessa leenjiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree Nabii Rabbiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree Nabii Rabbiisa. Masgiida Rabbii jabeeysa, ibaadaa keessa gaggeessa. Nabii Rabbiitu jabeeyse, sahaabaa keessa leenjiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree Nabii Rabbiisa. Muslimni hordofuun dhiisu turree Nabii Rabbiisa.